Yaa Oromoo, akkamitti gallee ta'e osoo akkamiin nyaannee dhuyne nu osoo dhiini obboleeyyan keenya akkana dhargana, osoo barattoonni akkana wareegaman, osoo abdiin borii akkana kana dhuman, akkamitti rimni nu qaba? Bakka jirru hundaa tokkummaa naa kaanu. Kutaaf amantaa waliin qoonu, kutaaf amantaa waliin qoonu. Baaleef Arsii hin jennu, Jimmaa fi Iluu hin jennu, Wallagga Shawaa hin jennu, Boorana Gujii hin jennu, Walloo fi Harargee hin jennu. Oromummaa qomaaf waliif birman. Abdii kutachuu hin qabnu. Qabsoon keenya galma ni gaya. Dhugaa waan qabnuuf ni injifan. Kanaafuu walirratti ilaaluu hin qabnu. Walii irratti ilaallume dubbii kana hangaa mirkaneeffannu abbaa biyyummaa. Bahaa dhiyaan, kaabaa kibbaan, uummanni Oromoo ka'ii bakka jirtu, bilisummaan keenya qawwee malee hin dhuftu. Uummanni Oromoo ka'ii bakka jirtu, bilisummaan keenya qawwee malee hin dhuftu. Uummanni Oromoo ka'ii bakka jirtu, bilisummaan keenya dhiiga malee hin dhuftu. Oo yaa booree, biyya abbaa koo nama rare. Oo yaa booree, bilisummaan nama rare. Arsii qabii naannootti gadhiisi, yoo ishiin didde dhahii kuffisi. Ohoo, abbaa odaa, abbaan biyya woboo dhakaa, abbaan biyya qeerroo dhakaa, abbaan biyya hidhaaf falmaa jira barataa nan borra kan gaaraa dhaare borii qabu diina. Diinaan falmaa jira barataa nan borra kan gaaraa dhaare borii qabu diinarra kan gaaraa dhaare.